Sumaatu gootomse nabiif saaboti. Yaa Rabbi sumaatu nu luynoomse nutis nus gootomsiisota nurraa guuti ati. Sumaatu gootomse nabiif saaboti. Yaa Rabbi sumaatu nu luynoomse nutis nus gootomsiisota nurraa guuti ati. Suma bilisomse Musaa qawmii isaati. Yaa Rabbi sumaatu nu gabroomse nutis gabrummaan nuuf geesse nurraa guuti ati. Suma bilisomse Musaa qawmii isaati. Yaa Rabbi sumaatu nu gabroomse nutis gabrummaan nuuf geesse nurraa guuti ati. Bismillaahi jee nabtadiu qaldi alhamdu washukru lirabbi العباد الصلاة والسلام بلا عدد على نبينا محمد الهادي وعلى آله الركع السجد وأصحابه كل مجتهد وعلينا ربي إلى يوم الغد وعلى كل من يحب آمد أبيض وأسود خندير dubartii gabrummaan nu geesse nurraa guuteeti. Walgarre gaa kunoo arraas jiru irratti walgarre waan seene osoo akka namaatiin talma namaa humaa firdiin ta'isaatiin du'aa jiru namaan keenya harka namaatiin silaa harka namaa kaayeen jirru nuti keeysaa keeysaa waliif lama dhumti ta muslimaa faayyoom ulfaatti namatti sharqan wa maghriban kaabaa fi kibbatti firraa fixan silaa daqiiqaa tokkotti rabbiin tana beekaa fandhorfate murtii faaruun ta'isaati nuuf yaade dhugatti nus gootomsiisota nurraa guuteeti. Rabbii keenya kanaaf shukrii haa galchinu alhamdulillaahi jenneetuma nusnu jechaa gochaan shukrii isaa haa mul'ifnu yoo san daran daran karraa dabalannu isa shakkaraadha duratti haa deemnu. Rahmata isaatirraa abada abdiin kunnu shakkarre irraan dhabnu mindaa shukriidhaati nus gootomsiisota nurraa guuteeti. Alhamdulillaahi kan nu jiraachise jiruu irratti irraas waliin nu deebise balaa jalaa baase umrii nu dheereyse. Obboleeyyan hedduu kan du'ee callise teenyaa tun gahiniif nus nu jiraachise har'as nu dubbise waliin nu deebise. Maleekka namaatiin teenyaas duute nafseen balaa san hundarraa isaan najaa baase tanaaf hin shukriisa. Jaa deddeebise alhamdulillaahi rabbii kootiin faarse. Khawwal nu garsiise har'aas jiruu irratti nus gootomsiisota nurraa guuteeti. Sumaatu gootomse nabiif saaboti yaa Rabbi sumaatu nu luynoomse nuti nus gootomsiisota nurraa guuteeti. Sumaatu gootomse nabiif saaboti yaa Rabbi sumaatu nu luynoomse nuti nus gootomsiisota nurraa guuteeti. Faaruun teeti yaa خالق السماوات يا من على على عرشه بالذات باينا جميع المخلوقات يا سميع بصير أكسي ملت آمنا بأسمائك والصفات يكنا فكسي جتشورا ملت سما قنفن من آباش والشيعة تري سامبهن نباسي يا موتين Keenyaan saba duulte keenyumaan diinittis duulaa jirti ertuun har'aa fi durattis lafeen arbaa yooniif waliin dhawan cabte. Humaarraan eeggatin gaangeen dhaltu dhalti tuwwaa maluu miti sheenaan galtu galti tanaaf roorroon diiniif duniyaan nu baay'atti. Jajjabaatte nutti sabaa fi amantiin nus gootomsiisota nurraa guuteeti. Kan harkeetu beekaa rakkoo lammiitiyya wanta haadhaa jiran halkanii fi guyyaa biyya isaanii irratti osoo hin bahin biyya ajjeefamaa jiran magaalaa baadiyyaan mirga fi gaafachuu hiriira nagayaa bahuu duwwaaf dhumtee ijoolleen abdii biyyaa hidhaa fi ajjecha deebiin qeeroottiyyaa taanaan kaan hidhame kaanis bahan biyyaa kan baddaa si kaase si dhorkee nagayaa kan baddaa si kaase si dhorkee nagayaa gammoojjittis jalaa hin baatu maal wayyaa teenyattuu gammachuu dhabne baane biyya hambifaa maalayyaa harkeetu beekaa hamtu bahuun biyyaa sadoo biyya hambaa rakkoo fiitu wayyaa mukaatu si mormaa halkanii fi guyyaa. Gabrummaan gabrummaa takkan qabdu wayyaa dhiibnee yaa'uu mannaa qabsaa'uu nu wayyaa lammii too falmaddaa hin bayinaa biyyaa. Lammii too qabsaa'aa hin bayinaa biyyaa kan qabsaa'e guyyaa tokko keessaa baha fakkeenya gurguddaa iltiraan nu ta'a. Firraa buusan ba'a wayyaanee nurratti gabrummaan nu geesse nurraa guuteeti. Sumaatu gootomse nabiif saaboti yaa rabbi sumaatu nu luunamse nutis nus gootomsiisota nurraa guuteeti. Sumaatu gootomse nabiif saaboti yaa rabbi sumaatu nu luunamse nutis nus gootomsiisota nurraa guuteeti. Yoo falmanne nutis rabbiin nurraa kaasa jiraachuudhaaf jenne gajjannee asaasa as geenye gabrummaa taraa wallaalchisa. Ohoy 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 ahay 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 ohoy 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 maalimee mallisa. Carraa keenya kana baay'ee na yaachisa sammuu toona jeeqee tanaan naachisa. Callisuu cubbuudha tanaan nu dubbisa dubbachuufis lubbuu hedduudha yaachisa. Yoo gaafii gaafannes hin garru deebisa teenya shakkii malee deebisaan rasaasa. Tanaatu halkaniif guyyaa nu rooraasa. Tanaatu halkaniif guyyaa nu rooraasa xiqqaa guddaa namaa biyyarraa harcaasa. Kaan galma isaa gahe kaan kararra saasaan dhawame jeefame nyaadhamaan bineensaan. Kaan bishaaniif fixe achi buuteen isaa dhabamtee sabbaruu dadhabde haaliinsa. Maal godhan gaa dirqee firraa nu moobsan nama akka fi beeku. Alaa ol hasaasaa kaan mana keessattuu ifaa firraa dhaamsa. Na harkaa na harkaa booddeen siina dhoysaa wayyaan inni galte. Du'aa'ii jabeessaa akkuma gaaf kaanii kan ba'aa fi seensa. Rabbiin nurraa kaasa iyyannaan isatti gabrummaan nu geesse nurraa guuteeti. Rahmata isaatirraa abdii akkan kunne isarra kaayyanne takka warraan dhabne irras teenya amrii isatti deeffanne duraanuma osoo isarra kaayyanne isaan gargaarfachaa ol kaanee falmanne galma keenyaa sila akkan taane taane karatti waan hafnu bineensaan nyaadhamne. Ohoy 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 ahay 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 ohoy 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 way waaqisa sabne isa dhiibne abdii namarra kaayyanne hin jirre abdanne hin garree hammanne nama rafee wajjin kararraafne hafne. Qeeroon tooyoo falmaa isiirraa waan hafne bilisummaa fiduuf baay'ee lubbuu kanne. Kuuni dhameette akka namni hin taane kan biyyarraa bahe biyya isan beeyne gabrummaa lammaffaa mataan dhaqee seene. Bilisoomuuf jenne kana hunda taane rabbi malee namuu gargaarsa nuun taane. Ifiif nu gargaare nuti waan abdanne ifiif nu gargaare nuti waan abdanne maalayyaa abdanne osoo irra kaayyenne kaabdanne irraa immoo humaa naasuu dhabne. Nuuf dirmatan jenne if duuba millanne eyne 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 libbi isaanii dhabne. Hin jirre abdanne hin garre hammanne akka reefu jenne. Boolla takkatti akka laman cinii namne rabbi dhiibne akka namarran kaayyanne jabaadhaa qeerrootoo walitti dhaamanne. Wal garra yoo jiraanne bilisummaa irratti gabrummaan nuuf geesse nurraa guuteeti. Sumaatu gootamse nabiif saaboti yaa rabbi sumaatu nu luunamse nutis nus gootamsiisota nurraa guuteeti. Sumaatu gootamse nabiif saaboti yaa rabbi sumaatu nu luunamse nutis nus gootamsiisota nurraa guuteeti. Suma bilisoomse Musaaf qawmii isaati yaa rabbi sumaatu nu gabroomse nutis gabrummaan nuuf geesse nurraa guuteeti. Suma bilisoomse Musaa qawmii isaati yaa rabbi sumaatu nu gabroomse nutis gabrummaan nuuf geesse nurraa guuteeti. Nam tokkoon komannu ifiif karaa dabne rabbi dhiibnee namaan dhaadannee reebamne hidhamne jeefamne biyyarraa baafamne nurra jiran seenee nun geenye abdanne way nuti waan hafne rabbi dhiibne abdi namarra kaayyenne karaa bal'aa dhiibne xurree rakkoo seenne ilkeen achaa jidduu qarqabamne hafne xayyaara lakkifne tireentaa yaabbanne dabneen gallee karaa ollee bullee dhumne. Tireen taarraa buunee atoobis yaabbanne dafnee galuu jenne osoo fiiguu kufee riqicha nuun seenee osoo hin galin ammaas karaa dhumnee hafne. Tireen taa yaabbanne alaa galuu dhabne kafiigus yaabbanne kara kufnee hafne lachuu dhiibne osoo rabbirra kaayyanne. Nagayaan nu galcha osoo humaan banne jeeshii rabbii takka kara kuftee namne. Seenaa dur qoradha warri itti namanne bahar keeysaa baase Musaaf karaa bane. Xuufaan jalaa baase nuhiif doonii kanne bilaashitti baase nooliilleen gaafanne nuus ni baasa sila osoo irra kaayyenne akka isaadha abbaan ilmoon taane. Akka isaadha abbaan ilmoon taane irkoo isaa qofa irkoo yoomuu hin jiine. Wilii isa dhiibneen irkannu namatti gabrummaan nuuf geesse nurraa guuteeti. Yaa gaara mul'ataa yaa kan hurree hin dhabne maalirraa uffatta hurree rooba hin qabne qabbana teetirraa hedduu hiraaramne hiraar bira kunne lubbuudhaa dhabne roobdeen roobduu same maalurraan saaqamne ni roobda si seene abdiin si eegganne ni roobda si seene abdiin si eegganne teenya eyne eyne liphii tantee dhabne. Hin roobduu si garre ammaddaan baafanne nu sossobuu dhiifte dhugaa maanuu himne. Hin roobduun hin rooba jechuumaan qaanfanne yoo roobde roobdeema lammiif hin dirmanne yoo roobde roobdeema lammiif hin dirmanne osoo jirtuu lammii maaf itti wayyaaneen. Faayidaan qabu qaamni yeroo hin qabaanne maqaaf ni jirtanii mataa keeysan dhabne nuuf caala dhumtanii yoo isin awwaalanne. Nuuf caala dhumtanii yoo isin awwaalanne boolla takkatti kan nam tokkorraa namne. Gaafas rabbi cinne ni moona jaratti gabrummaan nuuf geesse nurraa guuteeti. Sumaaf bilisoomse Musaa qawmii isaati yaa rabbi sumaatu nu gabroomse nutis gabrummaan nuuf geesse nurraa guuteeti. Sumaaf bilisoomse Musaa qawmii isaati yaa rabbi sumaatu nu gabroomse nutis gabrummaan nuuf geesse nurraa guuteeti. Rabbiitu halaakee Fir'aunaaf qawmii isaa isaaf bilisoomse qawmii nabi Musaa irraa guutee baase ardattee keeysa nutis isa malee hin qabnu gargaarsa nuuf dirmatee nu haa baasu roorroo keeysa. Nutis isa malee hin qabnu gargaarsa nuuf dirmatee nu haa baasu roorroo keeysa. Isa taatu malee rakkoo tana keeysa kan nu baasu hin jiru jidduu baaf seensa. Osoo niif jiraate baranaaf nu baasa akka hin jirre beekaa tolfadhaa ikhlaasa rabbiirra if kaayaa namarraa if buusa. Namarra teessaniin tahe naa qisaasa. Takutti irraa bara wiliif if sirreessa fuulduratti deema tolfadhaa deemsa. Namni rabbi qabu yoomiyyuu dureessa ka isaa wal dhabee qabaatu siyyeessa. Gammachuu waan qabu hiraaruun aadaasaan tuuta shoomsuuf bareessee dammeessa. Bineensatti tahe dhakaa taa'u deessa kun dhukkubaama hin qabne wallaansa. Kun dhukkubaama hin qabne wallaansa haakima kam dhaquu sin dhiisu aadaasa. Kan rabbi isaa qabu hiyyeessaa dureessa harkatu shukrii isaa yoo dhabellee obsa. Tan dhabee firaare yoom waa if yaachisa alhamdulillaahi hundaaf shukrii isaa. Amantii islaamaa nuuf kanne badhaasa. Amantii islaamaa nuuf kanne badhaasa gabrummaa tanallee rabbiin nurraa kaasa akkana waan hafnu yaa lammii obsa. Keeysaa numa baasa irkannaan isatti gabrummaan nuuf geesse nurraa guuteeti. Waan jabaateef bishaan oloofa gaaratti malee ol deemuun hojii isaatii miti dirqiin sabloon qabdu jechuun takkanaati. Lammiin too biyyarraa yaa'uun dirqamteeti malee biyya bahuu jaalatteeti miti. Haadha abbaa dhiiftee haalii ollaa gatte deemuun laayyoo miti. Haati faan ilmoose if biraan jaalatti silaa ifii duute isii hambifatti. Silaa ifii duute isii hambifatti duraa biyyaa bahuu eeysaa waa jaalatti. Duraa biyyaa bahuu eeysaa waa hayyamti. Dirqiin sabloon qabdu akkuma jennetti har'a ifiif qajeelchitee jalaafti. Osoo hin jaalatin biyyaa bahuu isaatii dirqamtee biyyarraa baaftee boyaa galti. Arra ifiif qajeelchitee jalaa hafti osoo hin jaalatin biyyaa bahuu isaatii dirqamtee biyyarraa baaftee boyaa galti. Ooltu bullaa jetti bultuu sollaa jetti du'a ilma isii alaggacha qabdi. Halkanii fi guyyaa hin qabdu mugaatiin eega inni daangaa cehee fayyaa rafti. Arra dubbiin faallaa gaddi gammachuutti gammachuun gaddatti jijjiiramtee jirti abshira abshira hin hafnu akkatti nuufis ni bariite akkuma isaaniitti gabrummaan nuuf geesse nurraa guuti ati. Himneen finnuu baay'ee nu dhaabbata quuqaan kun kufuus kun dhufe kalee nu tuttuqaa tuqaa baay'atterraa kaleen teenya carqaa taatee mammadoyte dhabdee jirti akka tuqaa tana duraa meeysumaan dhagaan naa himaa yaa jammaa eeysa karaan baqaa osoon jiruu du'ee jireenyi koo maqaa yoomiin jiraadhame anoo jiruu haqaa biyya osoon qabu mudaddarraa baqaa qabeenya osoon qabu uffaddarraa carqaa nyaadhee garaan qabu uffadhee sin qabu ambayyoon harkaa yoo hojjechuu halkan guyyaan hin carraaqaa hafuuran baafadhu duguuggadhee horkaa wallee kiishaa carqaa jalaan gannan naqaa keessa kaa'ee keessa fudhanne waa takka haajaa ittiin baane eessa geesseen shakkaa kiishaa miti dubbii ammaan harke bakka ilmaan arbaatiin nyaachisaa jiraaf lakkaa tana miskiina isee na daareessee na taasise dakkan dakka ba'aa humnaa olii nattahee daadarkaa arba nyaachisee mee eenyu quubse takka yaa rabbi daadarkaa nurraa buus lafatti gabrummaan nu geesse nurraa guuti ati. Tana asit dhiise keessaa ba'uu kiyya nun xiqqeessu rabbiin nu tolfannaan niyyaa inshaa Allah nurraa ni kaasa inniyyaa inshaa Allah nurraa ni kaasa inniyyaa namuutu jabaadhaa mee itti nuuyyaa osoon achiin kunnen karaa qophiitiyyaa nagaya gaafadhaa guutuu ilmaan ayyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi xiqqaa guddaan biyya yaa obboleeyyan kiyya rudduu salaamatii nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Sumaatu gootomse nabiif saaboti yaa rabbi sumaatu nu luynoomse nuti nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Sumaatu gootomse nabiif saaboti yaa rabbi sumaatu nu luynoomse nutis nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Wilii karaa qophiin achi si deebisa qaama qalbiin na hordofaa yaa obboleessaa jeenummaa jiraatiin har'a sii odeessa. Nabiif saabaaniin wal isin barsiisaa maal maal akka turan gootonni kaleessaa jeenonni kaleencaa jarri onnee soonsaa. Nabiif saabaasaa wajjin godhi turtii gabrummaan nuuf geesse nurraa guuti ati. Jabeenyaaf jeenummaan haala nabii isaati akkuma isaaniiti sahaabonni isaatiis maalumaatu sodaa nu barsiise nuti arra yoo iflaallu dubbiin faallataati. Islaamni qaqqabe bula mataa isaatii diina leenca godhe jeedalloo ta'eetii tiiticha gabbaroo mataa isaa irratti. Walleeni wallaale seenaa nabii isaatii goota gootawwanii ilma Abdallaati baraa seenaa isaati. Musliimoonni marti nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Jabeenyi kan rabbiif kan ergamaa isaati akkasuma ammas kan muumintootaati jara humna ta'eef rabbiin dhugumatti nuti hoo maal taane moo muuminaa miti jechuus hin sodaadhe naa himaa ikhwatii jabeenyaaf jeenummaan beekamna duratti. Nabii keenya yooniif laalle dhugumatti nama dinqisiifti jeenummaan isaati. Humna isaa yoo laalles jajjabaa namaati jajjabaan fedheehuun qixxaatu isatti. Humna nam 30 qabaachuu isaati adii isaatu himaa beekaanaa miti. Humni isaanii ammas wafii riwaayatin kan qixxooytu quwwaa nama 40tti kun nabii kiyyaa keeti. Maal taane naati nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Guyyaa lola Khandaq yoo laalle dhugatti waan isaan hojjetan guyyaa sanachitti sochiin isaanii akka nama dinqisiifti. Waan isaan godhame haalaallu ikhwati akkuma dhaqaniin loluudhaan duratti mishigii qotatan sahaabonni isaati. Osoo gaqqotanii keessa dachiidhaati afaan dhufe dhagaan kan akka biraati. Dhakaan guddaan jabaan kan cabne laaftutti. Saabonni dadhaban hunduu dhawaniiti boodarra iyyatan dhufanii nabitti nabiin dhufee bu'ee garaa hidhateeti beelaa jira itti tanaaf hidhanfitti nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Garaa hidhatanii boolla gabbu'anii bismillaahi janii dhakaa san dhawanii dhakaan biyyee tahee faca'ee addaanii kunoo akkanaati nabiyyiin keeysanii dhakaa biyya isanii quwwaan tan rabbiiti nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Sumaatu gootomse nabiif saaboti yaa rabbi sumaatu nu luynoomse nutis nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Sumaatu gootomse nabiif saaboti yaa rabbi sumaatu nu luynoomse nutis nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Dubbiin dubbii fiddee daddeemti anaanii dhiifamumaa wajjin kottaa yaa ikhwaanii na jalaa nafinaa deemaa na wajjin. Waan Jaabir jaamme laalaa na waliini cinqii guyyaa Khandaq hoggaa dubbatanii beelaa deebuu guyyas achi qunnamanii akkas jaan Jaabir hoggaa nuu himanii Rabbirraa jaalatu hunda hujii isaanii diin kanaaf gumaachan horiif lubbuu isaanii Rabbiinis badhaase jara jannataanii nuti hoo maal qopheeffanne yaa ikhwaanii akka isaanii mee maal gumaachine diiniif jarri rakkoo feeteef hin jilbiiffatanii jannata abdatan achi yoo du'aniis jiraatan nasrii diin harkuudha ijaanii milkii lamaan irraa takka abdatanii tanaaf rakkoo hamtu irra sabbaranii dhagayaa waan janii Jaabir nuu himanii rakkoo guyyaa sanii qunnaman achitti gabrummaan nuuf geeyse nurraa guuteeti. Ja'an guyyaa Khandaq hedduu dhabeeloyne bishaanii fi midhaan afaan keenyan seenne guyyaa sadi guutuu agabuu tatteenye beelti nu laaffifte akka taanu dhabne namuu dhagaa fuune garatti fiine if jajjabeessine mishigii qotanne osoo qonnuu dhagaa cabsuu ijibbaanne firraa nu jabaannaan nabitti iyyenne dhagaa fittiidhe dhufee boolla seenee dhagaa bittinneesse akka reefu jenne dhagaa bittinneesse akka reefu jenne dubbiin nu dheerannaan firraa gabaabsine dubbiin nu dheerannaan firraa gabaabsine hunda siimuudhaaf beekumsatti dhabne tanaaf gabaabsine afwan yaa ikhwati nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Rabbiin ni mokkoraa yoomuu nama isaati boodarrumaa guutaa hirkannaan isatti meenaaf dhageeffadhaa waan ta'e ikhwati muujizaa guyyaa san arkamte achitti muujizaa san himuuf yeroon nu dheeratti dheerattuu sin dhiibnu gaggabaabsineeti waliif himnee meeha godhannuu daawwitii keeysatti iblaallaa deemna fuulduratti nu hordofaa marti kan dhiiraa dubartii gabrummaan nu geeyse nurraa guuteeti. Jaabir kee galee karaa mana isaatii jee waa gaafate haadha ilmaan isaatii beelaan dhumaa jiran nabiif saabotiin obsuudhaan dadhabe usee taa'uudhatti hayyama gaafadheen ka'ee dhufe sitti waan nyaatan qabaannaan as baasimee natti waan jiru laaleetiin deebi'ee achitti yaamee fide nabiif garii saabotiin yoo san qalbiin tootis akkaan na fayyiti nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Jennaan haati manaa jette Jaabiriini ni xiqqaatte malee ni jirti garbuuni ilmoorree takkaas ta waggaan guutini ni jirti si beeka waan jettu anaani. Jennaan Jaabir ka'e ilmoo gorraanii ficaatee jiifadhu isiidhaanis jani ilmoonis qalamtee qooshaanis jiifamte okkotees dhiqanii ibidda irra kaayan bilcheessuudhaaf foonii qooshaan jiitee baate guutamte baarreenii okkoteen danfite saatteessite foonii amma kee Jaabir fiduu nabi Zeyniif saabaa hanga tokko karaa mana isaanii hoggaa kana jetteen niitiin saa isaanii yeroo tana jetteen niitiin saa isaanii yeroo fiddu namaa nutti hin baay'isine wayita fiddu nama nutti hin baay'isini nama baay'ee fidde anan salphisini xiqqaadha nyaannini laaltee gartaati nus gootomsii sodaa nurraa guuti ati. Tole janii Jaabir manarraa ba'anii miilaan fiigaa karaa ergamaa dhufanii mogga baafatanii itti haasawanii, yaa ergamaa Rabbi, naman baay'isinii, hanga tokko yaama saabota keeysanii, karaa mana kiyyaa deemaa, na wajjiini nyaataan godhee dhufe, hiiqaani nyaattanii jennaan, nabiin janiin hangam takka nyaanne? Jaabir itti himan, hanga sangas janii jennaan, nabiin jeen hedduudha akkaanii jennaan, nabiin janiin hedduudha akkaanii, warra keetiin jahii okkoteen buusini, biddeenallee gibaa barraa hin fuudhinii hangaanani dhufu isaaniin jaani. Achi deebi'anii saabota yaamanii, ansaaraa muhaajir yoom waa lakkisanii, Jaabir si yaamaa janiitti himanii, nyaata isiniif godhe haana wajjiinii, nyaata isiniif godhe haana wajjiinii janii itti fufan walii namna isaanii. Jaabir dura fiigaa gayan mana isaanii, warra isaatti himee dhufinsa isaanii, ha tokkorraa dhafin hundaan buqqaanii nabiitu yaamanii, garuu anaa miti, nus gootomsii sodaa nurraa guuteeti. Rifattee gadditee haati warra isaati Jaabir dubbatte, akkana jetteeti: sumaan naqaaneesse, way waa namni natti nyaata hanga kanaaf nabiif saaboti wali qabdee fidde, akkam abbaa kootiin tahaan salbadhe, nan dandamne ati jeetti deebise. Waan naan jetteeti hundaa hutti himeen jiran gama kootiin. Tanaaf tana jidduu nabiif saabotiin dhufanii seenanii qubatan hundumti hojii Rabbii kootiin. Egaa yaa ikhwati, nus gootomsiisuta nurraa guuteeti. Sumaatu gootomse nabiif saabotiin, yaa Rabbi, sumaatu nu luunomse, nutis nus gootomsiisuta nurraa guuteeti. Osoo isiin loltuu itti odeessanii waan nabiyyiin janiin ergaatti geessanii, okkotee lafatti hin buusin siin janiin, qooshaallee gibaaba irratti hin buusini hanga nani dhufu janiin na erganii, isa akkana jahuun nabiin ol seenanii, saabaan kumni guutuun duubaan hiriiranii seenanii qubatan. Hundumti isaanii walirraa sissiqaa tolfadhaa janiini, isaan kaddamuudhaaf ka'an. Nabiyyiin okkotee fi barrees irraa babbananii du'aa'ii godhanii itti tottofanii bara kadhaa janiin, biddeena irra buusu haasi gargaaranii daleeydu yaammadhu isiidhaanis janii jennaan, wal yaamanii buusuu eegalanii jennaan, wal yaamanii buusuu eegalanii, baarruma takkitti fixuu dadhabanii, lakkuma buusaniin ol guutamaa deemti. Nus gootomsiisota nurraa guuteeti. Nabiin ni ciranii isaan ni buusanii, isaan jalaa gorii keeysatti guuranii foon irra baasanii irra dhaabbatanii sabaa nyaachisanii, kaan baasaa kaan naqaa wal duraa duubaanii hanga humni guutuun nyaatanii quufanii deeman. Kan okkoteen humaan irratinii barreenis guutamtee ni caalti duraanii. Amma janiin nabiin warra Jaabiriinii, isinis nyaadhaagaa ollaa kan keeysanis, isinis nyaadhaati ollaa kan keeysanis ergaa fi nyaachisa, namuu haa nyaatanii jaanii nabii fi saabonni yaa'anii karaa dirree lola dachaan quufanii, eega guyyaa 3 beelaan dukkaawanii arra milkaawanii kukuufan hundumti, gabrummaan nuuf geeyse nurraa guuteeti. Nyaatanii quufanii eega saabaan kutteen, Jaabir akkas jee gammachuu ibsate: saabaan kumni guutuun kukuufte foon nyaatte, foon okkotee guutuu dhiiftee biraa kotteen, qooshaalleen sanuma barreen ol guutamte osoo hin irratin keessummaan tooyaate. Kunootu muujizaa rasuulaa kannamte, muujizaan isaanii himamte yoom dhumte? Himuudhaaf teenya yoo jiruun nu jiraatte, muujizaan akkanaa baay'eedha yoo beekte. Muujizaa kannamte rasuulun rahmatiif nus gootamsiisota nurraa guuteeti. Dubbii dubbii fidee karaarraa naan qaara, osoon himaa jiru gootummaa isaaniirraa dooniin dubbii cittee naneeyte baara daakee keessaa ba'uuf gachiise baararra, osoon ciisuu rafee fidheereyse karaa duunatti diinaan bule. Jaabir bira galuudha sollaale fuula naddiriirraan, tanaaf hin dheereyse bahuu dhiise irra. Sagantaa too dhiise dhiheeyse waan biraa keeysummaan hangam yoo bultees musaafira. Hafuura baafannaan seenuun isii karaa. Huwaan hafan qabne hubadhaa yaa jaraa hafuura baafadhe. Anis Jaabir biraa if duuba deebi'uuf karaa bu'een jira. If duuba deebi'uuf karaa bu'een jira kottaa deebinu. Karaa qobbii duraa haalaallu gootummaa ahma khayril waraa roraasaa kuffaara. Amna baatiititti nus gootomsii sodaa nurraa guuteeti. Sumaatu gootomse nabiif saabati. Yaa Rabbi sumaatu nu loynomse nuti nus gootomsii sodaa nurraa guuteeti. Sumaatu gootomse nabiif saabati. Yaa Rabbi sumaatu nu loynomse nutis nus gootomsii sodaa nurraa guuteeti.